Jaran an dhaga'amu jirtu? Jirtu sateen? Jirtu warra abboo? Jirtu sargat? Jirtu xumuggaa? Jirtu ifaat? Jirtu ambaasaadara nageenyaa? Sagaleen teessan arxummoon hin dhagahamu jechaa jira. Jirtu? Baga jiraattan yeroo tokko hamilee mataa keessanii laadhaa. Egaa sagantaa hawataa ummata magaalaa Sanbateetii fi ummata aanaa Jiillee Xummugaa hanga karaa dheeraarraa sa'aatiin osoo isin hin dhaabin karaan osoo isinitti fagaatin jalqaba paartii keessan paartii badhaadhinaa injifannoo guyyaan har'aa irra qaqqabee fi duula filannoo keessatti gahee uummanni Jiillee qabu, gahee uummanni magaalaa Sanbatee qabu, hawaasa magaalaa Jiillee fi hawaasa magaalaa Sanbatee bakka buutanii uummata Jiillee hunda dursa seenaa keessatti handhuura magaalaa keessanii irratti bifa bareedaa kanaan wal geenyee sagantaa kana kabajuu keenyaan dursa baga wal geenyee baga gammaddan jechuun barbaada. Akkuma wal agarre gammachuu addaatiin waan baatanii nu agarsiiftaniif itti aansee kanan sinii kaasuu barbaadu kabajan sinii qabu maqaa kootii fi maqaa uummata Oromoo Wallootiin sin galateeffachuun barbaada. Paartiin kun paartii keessan gaafa jennus waan qabatamaan uummanni Jiilleedha qabsoo hadhaahaa qabsoo dhiigaa fi lafeetiin paartii argate ta'uu isaatii ni hubatama. Nageenya godina keenyaa, nageenya naannoo keenyaa, nageenya biyya keenyaa warra danquudhaaf deemu dura nuuf galee qabsoodhaan waan bakkaan geessaniif ummanni kun ummata ittiin boonnu, ummanni kun ummata itti abdannu, ummanni kun abdii saba keenyaa ta'uu isaatii irra deddeebi'ee sin galateeffachuu barbaada yaa shanan Jiillee. Kana taanaan kan sin dura dhaabbanne nu filadhaa jechaafi miti. Injifannoo keenya walitti himne karaa dheeraa deemnee as geenye wal jajjabeessinee wal qunqunsinee waan irra jirru wal yaadachiisuuf fazakir jechuufi malee waasin paartii kanaaf halagaa taataniiti miti nu filadhaa kan jechuu dhufne. Nuti warra paartii badhaadhinaa keessatti dhalatee argate. Nuti paartii badhaadhinaatiif warra dhiigee dhiigarraa qabsoo siyaasaarraa argate. Ummanni Jiillee, ummanni godina Oromoo Walloo haadha abbaa paartii kanaa ta'uu isaatii qabatamaan waan mirkaneessineef. Mootummaan naannoo keenyaa bulchiinsa saba keenyaa keessatti gaaffii bara dheeraa deebisaa jira. Paartiin keenya paartiin badhaadhinaa gaaffii deebisaa jira. Obboleessi keessan ilmi keessan abbichuun seenaa bara dheeraa cabsee godina keenya godina Oromoo Walloo magaalaa bareedduu fi faayamtuu magaalaa Kamisee dhufee nu daawwatee qalbii jaalalaatii fi qalbii bara dheeraa nu yaadeen nu gaafatee nu biraa deebi'e. Deebisee sin gaafadhaa nuun jedhanii jiran. Jaalalli Oromoo Walloo irraa burqite guutuu Itoophiyaati ga'a nuun jedhan. Akkasii ni jedhan. Nuti nuti uummata jaalalaati miti. Oromoon hammataadhaa miti. Kana taanaan mallattoo keessan qabattanii caamsaa 24 laf jalee kana bareechitanii paartii keessan paartii paartii caalu paartii fakkeenya ardii Afrikaa paartii addunyaa kanaaf fakkeenya ta'e badhaadhina filadhaa galatoomaa. Uummata shanan Jiillee seenaa jalqabaa waan agarsiiftaniif dhugaa magaalaa Sanbatee karaa hafuura fudhattu akka dhabdu har'a waan gootaniif dambaliin ummataa sarara gurraacha irratti guutumatti akkasitti bareeddanii hiriira keessan injifannoo keessan waan ibsattaniif kabajan isinii qabuu fi jaalala isinii qabu ibsachuun barbaada. Baay'ee isin jaalanna. Baay'ee isin galateeffannaa. Jirtu! Jirtu!